Miizaana haqaa ni keenyaa je. يوم القيامة. Fi yawmil qiyaamati, guyyaa qiyaamaa keeysatti. لا تظلم نفس شيئا. Lubbuun takkallee waa takkan irrifamtu je. وإن كان مثقال حبة. Wanni isiin carraaqqatte yoo hanga firii min khardalin raafuu takkallee taate. أتيناه بها. Numa dhufnaani ja Rabbiin. وكفى بنا حسيبا. Wakafaa binaa haasibiina, nuti hisaaboo ta'uudhaaf gehoodha. قال Hisaaboo ta'uudhaaf gehoodha ja mataa keenyaaf Rabbiin. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulli kajaan. إنه ليأتي الرجل العظيم. Innahu shaaniin layaati rajulu ladiimu, ni dhufa jaan namni guddaan. سمين. Gabbataa ta'e. يوم القيامة. Guyyaa qiyaamaa ni dhufa. لا يزن عند الله. Haala Rabbi biratti hin mizaanneen. جناحا بعوضة. Hanga goblaa bookee takkallee. وقال. Waqaala nabiin Rabbii ni jaan. اقرأوا إن شئتم. Daliila dubbii sunii yoo feetan qaraa. ولا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. Nuti miizaana isaan fayyadu guyyaa boruu isaaniif hin dhaabnu ja Rabbiin, ka isaan kasaaru malee. الإيدا Aidaa وثمانون. Wasamaanuuna, 81ffaan. والجنة والنار. Jannataa ibiddi. مخلوقتان. Uumamoodha jennee amanna. لا تفنيان. Laa tafnayaani abadan, hin dhuman. ولا تبيدان. Niis hin dhabaman. فأما أبيدية. Faammaa abdiyyatul jannati, abadiyyatil jannati, ammoo zalaalam ta'uun jannataa. وأنها. Ammallee isiin. لا تفنى. Tan dhumne ta'uunsi. ولا تبيد. Tan dhabamne ta'uunsi. هذا. Haazaa kuni. ما يعلم بالضرورة. Waan zaahiraan beekamuya. لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuula Rabbiitu. أخبر أخبر به. به nu odeeyse, bihi fi haazaa sun laa tufnii walaa tubiidu jala kaadhu, abadiyyaa jala kaadhummaas. قال تعالى. Rabbiin ol ta'e ni jaa. وأما الذين سعدوا. Ammoo ormeen milkaawan. ففي الجنة jannata خالدين. Keessatti ta'oodha ja, khaalidiina fiihaa, haala keessatti dawaamoo taaniin. ما دامت السماوات والأرض. Muddata dawaami samaawaati wal ardi, hanga samiin addunyaa, samiin aakhiraatii fi dachiin aakhiraa dawaamte keessatti dawaamoo haala taaniin jechuu. إلا ما شاء ربك عطاء. Illaa maa shaa'a rabbuka, waan Rabbiin kee fedhe malee. Rabbiin maal fedhe keessatti dawaamuu isaaniiti. عطاء غير مجزوز. Ee aaxaa'um, Rabbiin isaaniif kenne axaa'an kanniinsa khayra majzuuz, isaanirraa muramaan ta'in jechu. أي غير مقطوع. Ka isaanirraa muramaan ta'in jechu. وقال تعالى. Rabbiin ammaas akka jedhu. فأما الذين شقوا. Ammoo ormeen hoongawaniis. ففي النار لهم فيها. Fafinnaari, ibidda keessatti ta'oodha ja. زفير وشهيق. Lahum, isaanii, fiihaa, ibidda keessatti. زفير. Zafiirun, iyyansaatte. وشهيق. Himimsaatte ja. خالدين فيها. Haala keessatti dawaamoo ta'aniin. ما دامت السماوات والأرض. Muddata dawaami samaawaati wal ardi, muddaa dawaaminsa samii aakhiraatii fi dachii aakhiraa ja. إلا ما شاء ربك. Illaa man shaa'a rabbuka, nama Rabbiin kee fedhee keessaa baase maleedha. Sun warra tawhidaati. إن ربك فعال لما يريد. Rabbiin kee waan fedhe dalagaadha ja. الثاني Kunoo kanaan وسبعون. Nuu kanna jechu abadiyyummaa jannataa fi ibiddaa, dhabamuu isaanii, dhabuu, dhabamuu, dhumuu fi dhabamuu isaanii, dhabamuu ayata kanaan nuu kannaadha. 82. Achumarra bullaaya.